Obbo Fattanee Yoo Alasheet jedhamu godina Luu Abbaaboor aanaa Algeessaachii keessatti hojii investimentii qonnaarratti bobba'anii jiru. Lafa hektaara 313 investimentiin misoomsuuf mootummaan isaaniif kenne irratti bosona mi'eessituu fi urgeessituu garaagaraa akkasumas buna misoomsanii oomisha argatanis gabaa biyya keessaa fi alaaf dhiyeessaa jiru. Bunni ammaaf 445 irra jira. Hektaara 35 irra immoo mi'eessituu fi urgeessituu dhaabneetu jira. Kan akka Black Pepper, Turmeric yookaan immoo irdiidhaa fi qunnoo barbarree warra jedhaman sana jechuudha. Bosona hektaara 70 irraa dhaabneetu jira. Hektaara 313 keessaa gara hektaara 270 naannoo sana ta'u irratti misoomsineerra. Kanaaf immoo bara kana irratti misoomsuudhumatti jirra. Obbo Fattaneen hojii investimentii isaanii kana babal'isuuf karoora qabaatanis imaammanni dhiyeessa faayinaansii akka biyyaatti jiru hudhaate ta'uu dubbatu. Bosona waggaa 20 ba'ee gurguramu dhaabaatu jirru liqii waggaa 10 waggaa 15 waggaa 20 liqeeffadhu duukaa diriirfamuudha qaba. Qonni biyya kanaa ammayyaa'uu baatus qabeenya dilbii waggaatti argamu keessaa harka 36 oomisha alargi keessaa harka 90 carraa hojii harka 72 qabatee akka jiru ragaaleen garaagaraa ni agarsiisu. Qonna haala kanaan dinagdee biyyaa utubaa jiru ceesisuuf dhiyeessiin faayinaansii kennamaafii jiru gadaanaadhaa jedhu sadarkaa pirezidaantiitti aanaatti qindeessaan kilaastara qonnaa fi misooma baadiyyaa oromiyaa dr Girmaa Amantee. Baankilee dhuunfaa koomershaal ta'anillee dhaxxan yoo gaafattan poortifooliyoon isaan hojii qonnaatiif liqeessan akkuma waliigalaatti parsantii 10-15 caalu. Qonnaan dinagdee keessatti gumaachisaa guddaadha jenneerra. Garuu immoo faayinaansiin waanuma gumaacha sana keessaa deebisee argatu yoo ilaalle baay'ee xiqqaadha. Kanaaf immoo sababni imaammanni liqaa dhaabbilee faayinaansii akka biyyaatti jiru rakkoo ta'uu fi hojiin qonnaa salphaatti rakkoof saaxilama ilaalcha jedhu irraa maddaa jedhan dr Girmaan. Keessumaa immoo Itoophiyaan oomisha bosonaaf carraa bal'aa osoo qabdu imaammanni liqaa yeroo dheeraa dhabamuun dureeyyiin bosona misoomsuu irratti akka hin bobbaaneef daangesseera akka dr Girmaan jedhanitti. Biyyattiin qabeenya bosonaa bal'aa utuu qabdu hanqina faayinaansii irraan kan ka'es bu'aa bosonaa doolaaraan alaa galchaa jirti. Kanaaf yeroon oomisha qonnaa gurgurree bu'aa bosonaa biyya alaa irraa galchinu gabaabsuuf imaammanni haaraan qophaa'uu qabaa jiran dr Girmaan. Keessumaayyuu biyyi keenya importi godhaa jirti bu'aa bosonaa. Maal jechuudha kun? Buna gurgurree, oomisha biraa gurgurree silaati oomisha biyya kanatti oomishuu dandeenyu oomisha bosonaa biyya alaatii galchuu hin qabnu biyyi kun. Kanaaf qonnaafis akka waliigalaatti seektaruma qonnaayyuu suma kaaniifu fi kan bosonaas itti dabalate special finance window barbaachisa. Kana duwwaadhaaf earmarked ta'e adda bahee hojii akkasiitiif proposalii dhufu kan support godhu kan deeggaru baankotuma amma jiran kana keessattu poolisiin kana deeggaru bahuu qaba.